Kama kamultan kabajamu da wetota Kenya bulchinsa sablami Oromoana dawa chafa ganda goboya jida mutiargamna Ega kayun guyara siti argamne mo kopi marifi marabba Kenya tinjechuda Dima waktawa ke sumayu jijirama motuma wajin walkabate rakole fi haluta motuma wajin jijirama dufan ilalse jiratotni akasumas manguddotni umuri era jiratan sadarka dadatini motuma tajajila turan sirna kana wakan sirno tadarban hala kamin ilalu rakosana fi mo furmatni tau danda kanjedamu mali kanjedu kalatidam furmata kankaan taichura amas turtin kesan nualina tau Ega gudda singelate fanna yero kesan navlatani dimma biyara takasumasi mo dimma wakta warat timaria chura fasit targamu kesan ifi me yada kalatan kanan barbari ni jalkaba jejirama motumma wajin walkaba te barota oka motumota ufa darbang kesati alo ni toko toko ummata ra okan kon nambulara kalatuman halit tigan ni jiru turani me sernota jejirama motumma wajin walkaba tani alo ta umama ufan sana me akami nimsitu bara kuda sagalza jahatami torbatti didirame fudwaleda dargi garhu didirame nabare warati sani jala kabe wambe no dubachu ndandama warati sani ti fudwalin lautu sana karu fum barbadu arso adari mo qote bulan mo azrati lautu sani mo barbada ka lafu mo qote ya tukana kiye cha inqabu ina marata mirti sada fudwaltu yara fudata inni qorqondaafi agada malen tuwane saafu injiru asu walakkaatti jijjiirama san gabareen oduu barbaadu warrimmo fuudaalee sun waabbaala faasun immoo diddiirama san affananii qabuudha asu walakkaatti waraanumti guddaan kan deemaa kan jiraate kanaani waraati jijjiirim tokko dhufutti jijjiirama san barbaaduuf jijjiirama san warra affan walakkaa irratti garaagarummaan hin jiraatu garaagarummaan kan jiraatu garaagarummaa san irratti immoo wal diddaan hin jiraata asu walakkaatti gaammo tokko tokko mo omti bu'aa ofiitiif nyaate buluudhaaf barbaadummo saamichas hin qaxxalaa waan akkana kana kanaattu garasuma kan deemaa dhufee nu bira gahe waan akkanaatti nuyis kan agarre kana kana. Fiwudaaliin of biraa hunda barsee maal godheera baala habtitti gurguraati ture lafichi. Duraanillee qorqondaallee qabatee gala ture qorqondaa sanuu hudhabee lafichuma hudhabee kan biyyaa baheetu jira baay'een nama inni duraa akkasi fakkaata. Zabana Haile Sillaasee dha jechaadha kun. Kana xaansuudhaan dargi dhufeera dargi eggaa dhufeetti lafni kan abbaa lafaati kan ummataati kan jedhu akkasitti mijjeesseera. Haa mijjeessu malee mijjeessu san biraan waan biraatu jira. Wanni biraa jiraatuun isaa maali? Isabaa kan jedhamutu jira. Warri Isabaa jedhamu suni akkuma jara isaan duraa sanitti itti fuufuu ture jechaadha. Isa baasuun wal filateetuma ofittummaatti bicha kan jallateeti jira ture suni qabsoodhaan wanni sun ammoo kufee jira. Baada sun kufee achitti ehaadig kan jedhu isheeneera. Ehaadigis haa isheenu malee ehaadigamuu maal godhee gosa tokko bichaadhaa hiika'e eenyuuf hin waati isaan bichaadhaaf. Isaan nuti hirmate sana otoo jennu uummati keenya baay'ee cunqurfamaa ture. Jijjiirama mootummaa wajjin wal qabatee seeraan alummaan maaliif kan babal'ate fedhii mootummaadhaaf moo fedhii dhuunfaadhaaf kan babal'ate kan jedhu sirriitti balliftanii nuu kaaftan jechuudha. Seeraan alummaan kun kan babal'achuu danda'e dhuunfaa ofiitiif kan qophaa'e malee qaama mootummaatiif takkaan mootummaa kana bu'aadhaa takkaan. Furmaataaf jechaaf immoo dhuunfaa ofiitiif wanta irratti gurmaa'ee dhuunfaa ofii saniif wanta ka'eetu babal'achuutu jira. Amma wanni karaa seeraan alaatti babal'atu kun gizamaa nama gulbata qabuu fi nama biyyaaf mootummaa kanaaf ce'umsa kana galmaan gahu akka hin geenyetti. Namoota barbaadutu waan kana godhu jira. Kabajamuu daawwattoota keenyaa qophiin marii fi marabbaa keenyaa bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Dawaa Caffaa ganda.
tuche goboyati ke gesajiru tufeti kanjiru ega bakya marajiru kun baka namotni bayinan kesa jiratan ganda konnam bultota fi ganda orsise bultota tijechun nidandama gandikun okan kenam marajiru kun ke annani fi ke dadati ke ummatni isa ummata beka ummata ubata fi ummata motumma dufe derbu kesatti qapso hadda gegesudan dina ratti muanna gudda gegesudan boku dina capse olantumma sera kabachi sudaf ala sani rati amma manasani ittiarsa kafalan tawsani wajji walqabati bakkun bakka addati kanjeda motumma nega yero dadda kesatti qapso hadda gegeseti gara angotti kanufu gara angotti erga dufe mboda garu rakkina fi hanqina mataasa ta'e qabateti kanufu umnootni motumma cina okanimmo umnootni jijjirama motumma hin barbaannemmo motumma dadhabaa uumuudhaaf akkasumas immoo ummanni motummaa sana motumma dadhabaa jedhe akka maqaatti moggaasuufi rakkoo adda addaa kaasee deebii akkan arganne gochuudhaaf umnootni jala deemanii kana rakkisan gufachiisan jiran isaan sun maal barbaachadha kan kana godhan ummanni immoo kana keessatti amma miidhamaadha kan jedhu nuukaasa motummaan motummaarraa naggee dhufe daddarbu waan qabatee dhufu qaba nagahummaa qabee dhufa innis hoosummaas qabee hin dhufe jechuudha. Hoosummaas sun maali? Kan miila lamaan ta fayyadutu jira jecha miila tokkoon mootummaa dhufe san keessa ta'e miila tokkoon immoo isa san darbe san kan deeggarutu jira jechuudha. Achirratti uummata biratti rakkoo guddaatu uumama jechuudha waggaa kanarratti. Hoolola baay'eetu ture jechuudha. Maaliif jennaan ummata wal jibbisiisu bitamtootattu jira jechuudha. Bitamtoonni sun maaliif xiqmaadhaan wal hidhanii waan adda addaadhaa dalaganii jechuudha. Ummatarra deemanii kaayyoo mootummaarra deemanii jechuudha. Kaayyoo mootummaadhaa kun akka lafa hin geenye kan godhuu jechaadha kanarratti. Biyya dura badhaadhuudhaaf ummata afaan qabdee badhaadhuudhaaf biyya tana diigdee badhaadhuudhaaf badhaadhumni dhufu tokko yoo jiraate osoo nama kana yaadu itti hafe hooyyasa osoo itti saafe hooyya. Lammaffaa immoo biyya dura yookiin osoo guyyaan nama gahin du'uudhaan rabbi nama gaafata. Osoo guyyaan gahin du'uudhaan namni qoricha dhuga yoo du'e, ibidda lixee yoo du'e, bishaan lixee yoo du'e rabbi nama gaafata jedhama jechuudha. Kanaafuu guyyaan malee biyya tana diiga jechuudhaan namni lubbuun isaa wareegame nan diigaa irratti bobba'ee nan ijaaraa irratti osoo hin taane gaafatamaa ta'a karaa rabbiitiin. Biyya ijaaruu irratti osoo bobba'uun isaarra jiru biyya diiguu irratti waan bobba'eef waan rabbi jibbisanii waan lubbuun isaa badeef rabbi ni gaafata isa. Itti aansuudhaan isa daffaan dhiira jijjiirama kana keessatti bilisummaan kana caalaan hin dhufa jedhee si yaadu fuula duratti dhugaa dubbachuudhaaf dhuba. Sababni isaa maali? Rakkoon jijjiirama kana fide rakkoo akkam akkamii akka ture ni beekama. Haaromsaan dura. Kanaaf mootummaan uummata wajjin ta'ee hamma lafaatti iyya bu'e jijjiirama kana lafaan iyya gahe rakkoon uummataa maali iyya jedhe harka diinaati. Ummata baafachuu danda'uu qabna. Yeroo adda addaa keessatti qonnaan bulaan akkasumas horsiisee bulaan yeroo itti nagaan bahee nagaan galuu dhabutu jira. Seeraan alummaan ni babal'ata. Hattummaan godaansi buqqa'uun mootummaa irratti illee amantaa uummanni akka dhabu humnootni godhan ni jiran. Inni kun uummata irratti yookaan qonnaan bultoota irratti horsiisa bultoota irratti miidhaa maalii geessisaa ture? Wayyaanee fi dargisa gaafa ilmaa godhan ni jira. Waraati sanittis deemee deemee namni keenya nama beekuma hin qabnee fi nama. Qotee buluu fi nama horsiisan buluu namas walakkaatti guddaa dhiibaa guddaan bira gahuu jiru. Waan hin beekne. Waan hin beekne. Jijjiirinni amma dhufeeru kuni killeen tuni killee keessaa cabde manneen tu killee gubbaan cabde miti shiini keessaa kan dhufte inni beeku hin beeka inni hin beekne hin beeku inni dhangala'oo isaan agarre suni lafti kun maa ifa bahuu baateedha. Inni beeku sun immoo keessaan waan kana akka adeemu kan godhu jiru kana kun isaas walakkaa irratti kan akkasa ammaa kana uummata hin jiru kan na fakkaatu inni ammaa kun baxaamumaan. Sifaatii qaba deemee zarafummaanis hin jira namni tokko deemee wahumtii hamma ofii bichaa ta'eeru tokko saamiitu buluu kan barbaadu as walakkaatti uummatni baxaami cunqursamuu jira uummatni baxaami miidhamuu jira kanaarraa sama kan ta'uu jiru. Warri duraan baree suni warri duraan jabbileen hootu yoo hidhan hin gadu waddii jedha Oromoon waggaa makamaaku jabbileen hodhuu barte waggaa hidhan hin gadu waddii jedha. Amma akkas ta'eeti waan adda addaatiin biyya alaatiin illee wal qabsiisee maaliin kan biyyattii tana hammasutti jiru
maaliin yoo jenne baandummaadhaan baandaatu jira nu keessa. Rakkoon kuni nagaheetuun tokkummaan tun biyya tana keessatti dhufnaan bu'aan nuyi argachuu qabnu suni hanni sun nuuf milkaa'uu jara jedhantu biyya tana olii gadi raasaa jira. Hambaan jara hanga lafaatti jira waan ta'eef. Gizee wallaalaan illee akkatti ideemuu ture oduma qabu amma beekumma guddaa fudhachuudhaan oolee buluudhaan barumsa miidiyaadhaan takataataluudhaan teekinooloojii amma ammayyaa dhufe kanaan takataataluudhaan isa nama xaqqabuu fi kan nama hin xaqqabne addaan baafatee namni keenya beekateeraa jechuudha. Erga mootummaan jijjiiramaa kun waggoottan arfan darban keessatti gara aangootti dhufee booda kutaa biyyattii daangaatti hamma daangaatti kaabaa hamma kibbaa abbaa hamma dhiyaatti nageenya amansiisaan jira jechuun ni danda'ama. Inni kun maaliif ta'e mee isa kanas dabalanu kaasa? Kuni nageenyi jireenya nama amansiisu maaliif jennaan asii mootummaa bilchaatinaa keessa tahee kan isaa wanni isaan hamma uummatutti jira kan yaadutti jira jechuudha. Kaayyoon mootummaa bilchaatinaadhaa akka lafa hin geenye kan keessa deemee diriirsutu jiraa jechuudha. Suni mootummaa biraanillee akka biyyaatti nagahummaan hin argamtu jechuudha. Uummanni keenya uummanni Itoophiyaadhaa akka jirutti qarqaraa fi hamma bahaa hamma lixaatti deemuu jiru holala oofamuu jiru kana uummanni keenya kana takataatalee mootummaa cinaa maddii dhaabbatee uummata keenya salaamiin nagahummaadhaan jiraatu godhuu qabnaa jechuudha. Nami jiraachuudhaaf tokkummaa tana dhiifama olii godhuu tana rabbumatu jaalata jechuudha. Amantiinis kanuma nu ajaja. Kan kanarraa fagaate amantiirraas fagoo waan ta'eef uummanni biyya kana tokko tahee nagahummaa biyya tanaarratti hojjechuu qaba mootummaa cinaa dhaabbatee kan jedhuun qaba. Itti aansuudhaan immoo haala wantoota amma jijjiirama kana gufachiisan dursa adda baasuutu mootummaarraas uummatarraas eegama. Kana jechuun maali? Rakkoon tokko dhufa madda isaati kan beekamu. Maddi isaa sun hiddi isaa eessaa deema kan jedhu duukaa deemama. Yeroo sanitti rakkoon jiru buqqee gaaraa ta'e tokkummaan biyya tanaa jijjiirama biyya tanaa ce'uu danda'a. Kanarratti hundumti toobachuu qaba. Biyya dura badhaanaa kana kan biyya diigu jiru amma biyya dura badhaanaa biyyatti dhiisne ofuma soddoo badhaanaa. Eenyu kan kana kaasu? Hambaa jaraati. Galgala sharoor keessummaa ganama guyyaa mootummaa cinaan dhaabbadha jedhee warra deemu suni deebiin isa bifuma gizee siin jedhe saniin fakkaannee bullaa keessaan ergama keenya gaggeessina jechuun kallattii malee badhaadhuudhaaf warra san yaadantu waan kana gochaa jira jechuudha. Asumatti bilchaatina wajjin ta'ee bilchaatina kana hudduutti galeeti kan agartu. Amma wanni biyyattii tana akkana ceequmsaarraa gaggeessuu jiru kuni warri juntaan mallaqaa fi haala adda addaatiin sobee warra dura of jalatti guddisee farda isaanii tahan asitti dhiisee ofiisaatii de'ee baqatee deemeera. Ijoollee keenya warra sammuu isaanii ofitti dhiiga isaaniitiin waraabee ofitti jallisee jirusan biyyattii baduun qabu hamma danda'ame. Mootummaan jalqabeera olaantummaa kana kabajuu irratti itti fufuu qaban jedha. Nama salaan barbaadu kan barbaadu badhaadhumni dhuunfaadhaan waan godhu hin qabu badhaadhuma jechaan waliin jedhanii ofitti ijoollee abboonni ijoollee ofii ijoollee gandasaadha jaarsooleen jechaadha dargaggoon hiriyoota isaa kan bosona lixeetu jira baay'een hin jiraatu bosona warra lixe kottaa mootummaa waan biraa hin barbaadu. Kan barbaadu salaam jennee garaanne biyya keenya kana akka tolu godhuudha mootummaa cinaa dhaabbatu jechaan afamuuziin himi cinaa dhaabbatuun afamuuziidhaan cinaa dhaabbatuun afamuuziin afamuuzuma fuudha waan godhu hin qabu maali kan fuudhu qabu furmaata kan qabu mariidha mariin maali ijoolleen kan hin beeknee jira kan waan takka hin beeknee jira baandaan ofitti isaan kan jallisee qarshii xiqqoodhaan ofitti isaan butee. Faayidaa adda addaatiin. Faayidaa adda addaa juuntaan. Hammas waggaa deemu kadhaatti jira mayyoonni lolatti isheen ammum kana daangaarra kan taa'e biyya fituun bu'aan qabu jechaadhaaf gaaf takka lixuu wallaaleetti mihi mootummaan keenya ammum kana eessarra akka jiru hin beekne maaliif kottaadha kottaan sun bira ijoollee baay'ee garsheera
furmaata fuudheera kan hin jedhu ammas furmaanni isaadha kottaadha kan jechuu jiru deemu itti siquudha agaagul waan hin qaddare lolaan yoo ta'es ammoo waan akka fuudhuuf hin kaane warri isatti bu'u jiru akka bu'aan qabnes laalleerra agarreerra bu'aa kan qabu eenyu mootummaa. Caba siyaasaa adda addaa baasuudhaan mootummaa irratti akka uummanni ka'u akka daangaatii amma daangaatti boqonnaan akka dhabamu taasifamaa jira. Isa kana hambisuudhaaf uummanni akka uummataatti akka guutuu Itoophiyaatti maal gochuu qaba kan jedhume bal'isaan okaasa. Biyya tokko tokkotti oomishni isaanii dhiyeeddu kun hektaarii lakkaa'amee uummatni gabaare jiraatu hin danda'amu. Mingisti kan barbaadu gibirii miti. Barsiisumti akkasuma godhame hin danda'amatu. Akkas ta'uudhaa sana hin dhukkuba. Kuni inni biyya asitti nagaa waan jennu hin qabnu xinnoo akkuma miidiyaatti xinnoo naannoo Anfaar keessatti hin dhageenye. Isa kan keessatti ceequmsi hin jira. Wal diddaan hin jira. Wal mancooruun hin jira. Wal barbaddeessuun hin jira. Qurxummiin inni guddaan ishii xinnoo liqimsuu jira. Wal fixu jira. Sun guutuun wani nama siin jedhe kuni gara hedaaritti qabameera. Amma eeganaa achi gaara hojii alamaatti akkanatti nu hafa. Hoosan bira geenye. Guutumtuun waamtii rakkina mataa ofii polotikaa adda addaatiin jiru sun guutuun garaa garaa mirkirri kanaa hoo dhufe. Bakka takkaatti amma deengadda biyya keenya kanaa asitti amma chaadaa mana kennuu amma garaa mirkirri godhuurti. Miidiyaa nama edda dhageenye jira. Chaadiin Indiris Deebiidhaa kan du'e finciltoota ajjeese jira. Amma sanumarratti wanni akkasiisun hoo tahamee rakkoon akkanaa kun hiikamee waliin deemamuun hin danda'a. Inni amma bakka takka namni tokkichi mana lama bu'u jira. Asuma jira qabanam kana keessumaa bakka keessaa dhaabame hin qabu. Jira. Ani waan biyya saamoo kan ta'u ta'e maalin godha aangoo bira. Mootummaan keenya sirriitti waan furmaataa lafa kaa'aa jira. Lafa kaa'uun isaa maali? Kottaa Xarambeezaa Zuuriyaa walitti dubbannaa. Paartoonnis akkasuma kan jechuu jiran. Paartii inni nagaha. Paartiin ammas dogongora qabu akka as dhufu kana dubbataa jira mootummaan keenya jechaadha. Karaa mootummaan keenya jedhe kanaan nuhis waan nu keessa jiru jaarsoloonis dargaggoonis nadhoonis jechaadha. Kun guutumtinuu ijoollee tokko tokko gara biraa keessa waan galee jiru kottaa jedhee garaate ofii waamee karaa agarsiisudha. Gorsa laachuu jira. Gorsa kana nin deeme dhalaa dhalattuun qeerroo qeerritti mootummaa cinaa dhaabbate ittisa raayyaa biyyaa tahee mootummaa kana paartii kana maddii dhaabbate qulqulleessuu qaban jedha. Inni maaxaa itti tahee guyyaa mootummaa paartii badhaadhinaa fakkaate gallaba saamicha irratti deeman kun durumaan paartii kanamni isaanii warra bosona jirassanii akka filannoo kanaaf madarakiitti dhiyaatanii filanne warra hattoota booji'oota waan ta'aniif dhaaba kanatti waan amanneef uummata keessatti warra kana nuu fidaa kana nuu godhaa jedhanii uummata keessatti babbaafatan kana uummanni qulqulleessee mootummaatti laachuu qaban jira. Mootummaan immoo har'allee barullee akka jalqabe kana kaayyoo jalqabe kana galmaan nuu gahuu qaban jira. Nageenyi hangafa. Nageenyi kun immoo qabeenya hundaati kan dhiiraa kan dhalaa kan xiqqaa kan guddaa. Erga akkas jennee hundumti keenya nagaa cinaa dhaabbachuudhaa nagaa fiduu cinaa dhaabbachuudhaa kan jedhu kun furmaata. Kanaaf immoo bu'uurri isaa waliigaltee biyyaalessaati marii biyyaalessaati. Kanarratti yaanni uummata sadarkaa gadiirra jiru yaanni isaa fudhatame akkuma har'aa dubbachaa jirru kan. Bakka adda addaati yaanni kun walitti fudhatame cunfame gaaraati hayyoota bira gahee hiika akka argatu nan jedha furmaata waan ta'eef. Amma gabaabii kana kun horiin agartan kun akka foonaati kan keessa kan oolan. Mee immoo kan barreeru maali? Namni biyya kana namni akka gabaabii kana akka agartanitti sa'aani kan jiru. Sa'aan turre kan jiru. Horsiise bulaadha qotee bulaadha. Wal qabataadha kun. Kanaafuu amma waan kanaaf furmaata argatuu qabnaadha kan jennu. Furmaanni keenya maali? Sa'a malee namni hin jiraatu qotee bulaan sa'aani kan jiraatu wal qabataadha lammanuu jechaadha. Ximmir jedhama. Ximmir gibirinnaa jedhama hojjaan keenya. Maaliini? Addunaanis jira horiin kun akka agartan kana dhaabbatanii jiran. Kunoo armaanis mandara walakkaa kana jiran. Gara biraa gara bahan dhabuudhaani kun kan arma dhaabbatanii jiran.
kanafu fulo duroti wonni kuni akka amma qabe hanan amma wan gari dada gahati jira amma dargaggo walikabame mari marjisfamu jiran dagegna media dan lalutti jira wonni sullafanu wagawu da kanin jedu rakkon bi yetana kai sajiru rakko nama qofamti rakko qabeenya umamatis fakkenya horin kuni qabeenya umamati nutti dubbachu wallani tumale rakko sani kan nutti machu fadu jirani jade ya dechu am wan nama ajab dura manguddon yaro ebisannan daga o fadda babba ala galaje harammo erga motuma jirama kanan dura wonni ture harasetu fetuma jir hidama wala hidama bula jadamu jire tuba sai agar tankon bacci wala niti male kanafu rakko safanin dubbatu hiku ratti akum bu urafan isafanin dubbachu dandenye fis abaqata ne yokin abukato ta rakko sani furu qabna kanin jadu baye wonnin ani asirratti media kanarratti wonnin dabar fachu barbadu taqami party kan jadaman injiran jechu ummata kay sayye deman holola intane ummata kanarratti iyye wonni jadan demu tijiran jechu isam bakke kanarra odo taqottobani hala nagahatin hala demokrasiyatin idemani odo mohatani gari ture amma san son tahin holola warana akkanam ni walitti ka kawal kedim akwaliti jek amu biike ni kunin tokkotate akkan demna wangodu jirani fu isam bakke kanarra akadebi anin barbada jechu malif jannan kan ujuru hajolle kenya obbalo won kenya hadu ta kenya jechu da kan ujuru du utis jirra jechu kanarra do ofegani gari dan jeda bakka bratin mo gilalle kawal did bakke ma fadettiyu salami dan demokrasi dan irkin kan is akka itahu irga kana dabar sunan barbada shu malif jannan nagahumma wandur sufu yo nagahumma injirate hujili mati hujanna lautifuna nagahumma nurgonjiranne biyin sinjiru namni sinjiru jachu irga kababdu yokan damsa ummata etiopia maraf akasumas ummata gudina kesanidaf akasumas ana fi ganda kesanidaf yokabatan carra kana sini kenninjira nami adda adda antawudan wani takkawne irga munjira ummati kenya kungu tuna kagaran mutuk chatu dan mo woni daba mun ummati to piara nu hodi man ne hogurwa chune di kenya to kuchu biyon kenya takit piya landa biyo ormati mitan biyon kenya kana mu sefaju da dam ne wo ma walde gefaju da dam